warwa barata jirtan bagandu fi urjetta mi amenjara amen laga wanto kone sinittima motumma waqayyo motumma hojiti motumma hojjetani argachuti kana wanta efi namota bifalama tujira motumma waqayyo kana walda kristiyana kana kis warri tokko warra hoji jallatanida warri kani mo warra hoji jallannida warri hoji jallanni hoji qabu maani hoji insani bektu warra hoji qabar rakisu namoni mulla takabanjuru namoni mulla nan qabne mojuru namoni mulla tan qabne hoji insani warra mulla takabar rakisu kanaf taani hamachuda jibuda ololuda sobuda principally sadafan mosni hoji nirmada principally sadafa Yesus Kristus motumman waqayyo akana maqoti sasat sanyi facase te erga jede bodde namichi erga qote erga bullese erga facase erga hojisa tumure bodde lakosa digdami torbara takasira namichi gale halkani rafa guya sinka sanyi chimmo utuman nimbekin himbikila hinguddatas amen me irade be ndubisa na wajini njeda ba ina titola donku namichi gale halkani rafa guya sinka sanyi chimmo utuman nimbekin himbikila hinguddatas erga hojjette bodde rafi jadani walla gezani irribanan kasina jadi rafiyadani namni hojjete boqochu qabamun qabu haleluya akasiga boqonnan wanto ko kesa rufa akedu boqodda anis waqayyon akanta bega namni erga qote erga qopese erga sanyitti facase bodde tae yaddawun qabu iyaddayin jada walla kesani iyaddayin uf iyaddayin meelani nami toko toko yaddon sana wara kesani me kon totati lamata iyaddayin jada ne dukub sanjen ne dukub sanjen akan iyaddatu iyaddayin jada ne walla kesani erga hoji ke hojjette godde iyaddayin mal goni male ha rafi jalani walla kesani abba ko tu sina to kunatti me mawai mana hida itu hini da mindura wagga ja mana hida ti dabar sani bara dargi utu mana hida sana kesa hin galindura kristiyanon ni tajajil ton ni bai en jala hida man inni mo sinodosi sana gegesa sinodosi na kamte presidenti gara waldaan jiru hundumtu hin cufame luboonni hin hidhamani kana hiiksisuudhaaf asittan iyyadheedha poolis xaabiyaa kanan naqaa mootummaa kana biran naqaa nugusee faantaa biran naqaa kana biran naqaa utuman olii gadi jooru utuman olii gadi fiigu utuman olii gadi jaawwaru dabareen koo geenyaan anaanis gam godhaniitu na qaban gaafa mana hidhaa galu dadhabaa koo bututaa kootu jira lubaa tasfaa dinaddeesi dadhabaa bututaa keenyatu jira siree wal bira nuu kennani mana hidhaa mataan keenya walitti jira hurruufiidhaani mana hidhaa hirriba dhowwine hidhan gaafanasi hurruu tasfaa en hurruu godha hidhamtoonni dhufanii nu ilaalani maali jarri kun yaaddo guyyaa jalqabaa namnatta itti mana hidhaa keessatti akkas dirafaa nuyi hojii dandeenyu hundumaa hojjenne amma kana booddee jireenyi keenya harka waaqayyoo jirawoti maaltu nu yaaddesse kana booddee rafuudha haleluya rafii isa yaaddawu jeeqe gaafate raftu ni yaaddawu hin jeeqama hin aarayyuti maali jarri kun keessas faaye warri jedhamani maaluma saa'u hin furdatani mana hidhaa keessatti kiristiyaanonni kun igaa baay'eeni nyaata nutti guuranii egaa babbaan koo nyaata nutti guuranii mana hidhaa akka durii tajaajilaaf olii gadi fiiguun hin jiru ganama kaanaa hin nyaannaa hin rafnaa hin nyaannaa hin rafnaa
gafa sanbata gudda ke sfir gafa nu dubbisurufu tasfayen furdate dimate gafa chi gadibau hati sa argani naani wayyo wayyo mucako aritu bobboko kuse jedani male mala tete kas furdata male la ke sagale jedani hiya denjada walla ke sani hiya denjada ni malo irgala kun nama ya de do fetu jira hoji sarati kai ya de ujira nagada sarati kai ya de ujira qonna sarati kai ya de ujira waye jonne sa kai ya de ujira waye hegere sa kai ya de ujira waye fayya sa kai ya de ujira ina manta dubi wa kai yot aka sinjara wa kai yot hiya de haleluya amen wa kai yot yesu sarajira haleluya amen ne kana mano amen ajelo amen wa kai yot yesu wa kai yot Hallelujah kana biya de ingalali honna kesele Hallelujah Qotetta mesetta faca setta fitetta wante bi galiti ras esrafta harkawa gayo raf Amen Hallelujah hurra mashanda la labadia Amen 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 amantidan ujira juma ujigo umma uji amanti ujanna amma harka kone sin ittikaba akka harka waqayyo amen harka kone sin ittikaba akka harka waqayyo amen harka waqayyo gafani sin jedu irrarrafana njira harka waqayyo irrarrafa harka waqayyo irrarrafa harka gofta yesus irrarrafa harka fura gongollo irrarrafa oyo kana tamam tinjo kuda kinjala kana wow resting worry america farfanna farfatan tokoko resting in the everlasting arms of god onismos nasib hika machabu kulkulu isan hika niratoko kanatitolu gofta yesus yero bishan qattamru doni sa yero socho famejela inni garu irresa gorafate chiisa torejela hallelujah me worry irre yesus irachi iftana menjela amen ani irre yesus irachi se jedi me amen innagamu ani irre yesus irachi ani mositaraja irre sun mo barabara si de gara amen irre sun dinate intaka amen irre sun garake hinjisa amen irre sun galalake gargalkuta amen irre sana kala wallati ililledan harkalu filake nafi amen business ikesati 100% principle kanjela mutujira business christiana kesati it is called 100% principle 100% principle in jeda mukuni in business you have to work 100% and you have to trust in god 100% 50-50 miti nami toko toko ani walakka wajjadeni sakani ratti waqako abdadaida no no walakka wajjachu ninjiru dani wallake sani wajjannan gutummat wajjachu principle of business ikesati hojjannan hammo hojicha fitut hojik awan qamne hoji selkon qamne hoji hirinan qamne hoji dogogoran qamne hoji dadabbin qamne hamma humni kef daddeti ke ayemetti hojjeduti umuri that is what we call a 100% work machafa qulqullu kesati yesus christ machafa sera umama kesati waqayyo guyaja malgoreda hojjetemmo malgoreda hifit hirawate hirawate jedame nagada kesattis qonna kesattis barnota kesattis wanti ba ina magaddisi su kesa tokko fitu daddabuna karatti ham karattan qachura harka kesan nama mirga kesan irajiru rakaati maqa yesus kristosin hin fitta irani karatti naftu irani hallelujah
Harki amma isin irra taa'e harka Kristos. Amen. Sagalee isin amma dhageessan sagalee Kristos. Amen. Karaatti naftu. Amen. Inuma fitta. Amen. Inuma fitta hin jedhu. Amen. Inuma ga'a galmichi. Amen. So in business it is called 100% work and 100% faith. Amantii. Waaqayyotti immoo dhibbaaf dhibbatti amani. Ammayyuu jetteeyyuu. Milkiin kee sababii hojjatteef immoo miti. Namni akkamittiin biizinasii isaa keessa waaqayyoon galcha. Biizinasii ofii keessa, nagada ofii keessa, qonnaa ofii keessa, maatii ofii keessa akkamittiin namni waaqayyoon galcha? How do you bring God into your economy? Biizinasii ofii keessa, nagada ofii keessa waaqayyoon galchuun karaa sadii danda'ama. Tokkoffaan utuma hojicha hin jalqabin waaqayyoon gaafachuudha. Waaqayyo wajjiniin mari'atanii jalqabuudha. Waaqayyo wajjin mari'atanii jalqabuudha. Qotuufan jedhaa, qonnaa bal'aa jalqabuufan jedhaa, gooftaa itti adeemuu laata? Maal jettaati? Maal jettaati? Keessa koo guuteera. Haalli naa mijateera. Kaapitaala isaas nan qaba. Jalqabumoo dhiisu laata? Daawit dirree bosona ture waggaa 40 utuu Saa'oliin baqatu rakkina baay'ee keessa erga darbee booddee gaaf tokko misiraachoo tokko dhaga'e. Daawit dibameera. Kan inni dibame mootii Israa'el ta'uudhaaf. Mootii Israa'el ta'uudhaaf garuu kan inni hin dandeenye Saa'oltu isa ari'ata. Gaaf tokko garuu dhufanii waan tokko ittiin jedhan Daawit Saa'ol gaara Gilboo'aa irratti of ajjeesee waraanamee du'eera. Tole. Kana duwwaa immoo miti Daawit. Ilmi isaa Yoonaataanis isaa wajjiniin du'eera. Tole. Waa'een mana Saa'olii fi waa'een mootummaa Saa'ol raawwateera. Tole. Kanaaf boqonnaan inni itti aanu maali? Boqonnaan inni itti aanu Daawit solol jedhee Iyyerusaalemiin dhaqee mana mootummaa Iyyerusaalem beeta mangistii keessa taa'ee mootummaa fudhachuu duwwaadha. Daawit garuu kan hin goone. Gooftaa ba'umoo dhiisu bosona kana keessa. Kun immoo waan wal nama gaafachiisu miti. Wanti wal nama gaafachiisu mitii wanti jedhamu hin jiru. Namni waaqayyoo yeroo hundumaa waaqayyoon gaafatee adeema. Hirkadhaati ameen jedhaa. Hirkadhaati ameen jedhaa. Ilaa dhoksaa tokkoon isinitti hima. Isin kiristiyaanonni gorsaa qabdu. You have an advisor. Namoonni biizinasii addunyaa advisorota konsultaantota gurguddaa horii guddaadhaan qacaratu. Kan horiidhaan hin qacaramne. Halkan abjuudhaan guyyaa mul'ataan hafuura keetti kan dubbatu ati gorsaa qabda. Gorsaan kee hafuura qulqulluu jedhama. Egaa shanamee jira. Ani kana muuxannoodhaan nan beeka. Gorsa isaa utuu hin dhaga'in hojii jalqabee rakkadhee beeka. Gorsa isaa dhaga'ee hojii jalqabee milkaa'ee beeka. Gorsa isaa utuun hin godhinnaan jedhu godhee rakkadhee beeka. Utuun hin deeminnaan jedhu deemee rakkadhee beeka. Gorsa isaa malee yoo deemte hin rakkattaa jedhaanii ollaa keessanii. Kanaaf mootummaa waaqayyoo keessatti biizinasii ofii keessatti waaqayyoon galchuun kan danda'amu tuqaan inni jalqabaa yeroo hundumaa having a constant consultation with God. Joyce Meyer kan jedhamtu lallabduu guddaa tokkotu jirti biyya Ameerikaa televizhiniidhaani. Gara biyya soddomaa gara televizhin piroogiraamiin ishee gara afaan soddomaatti jijjiirame addunyaatti darba. Gara biyya 162 darba. Ministirii guddaadha. Hojjetoota hedduu qabdi. Bajetni ishee televizhiniidhaaf miidiyaadhaaf yoo xinnaate ji'atti
dollar million is sodomi sadi oli jiat dubartin kun ya don kabdu malif tarkanfi tokiti utu isa wajinin himmariyatin himfudattu akas jette amalako ke satti yero hunduma bari bari ganama saati 11 akabiya kanat saati shanit am ganama bari 11 tan ribaka kuta kadanna ko ke sangala macafa kulkullu kon banadda farfanna kulkullu banadda nan dagge fadda waqayyo nan dagge fadda waqayyo jinina mariyadda abba mana ko jinin miti hojjato ta ko ti jinin miti business advisor ota ko ti jinin miti waqayyo jinina mariyadda inni nagursa nam milkoma hammamat kan adem si sejet jiat dollar sodomi million sodomi sadi ida kafala bili kafala utui riyadin utui ida ke sangalin utui rakatin kan adem si sejet yaro hunduma waqayyo wajinin mariacha ademure wa baratani tu araganam galgalgal mariadu waqayyo wajin jadani wallage sani lamafa atamittin waqayyon businessi ke segal chitan jalqabatu man jalqabini sawjini mariyat lamafa erga jalqabde boddemmo ifte boddetin debin waqayyo jinin jalqabde ifteen debin wanto konsittima waqayyo jinin gafa jalqabdu karansa salpa da jechumiti karanu waqayyo jinin adem nu salpa miti fanno qaba gidra qaba luqaw qaba somu qaba jilben fachu qaba arsa basu qaba namni sirakisa tole sinjelani siridu bankin siyo jinin hojjechu jalqabe hinnisa namoni siyo jinin hojjetan siganu rakkina bahai eke sadarbita garu waqayyo tus jalqabsi se wanta efi hindabini amen goddet sin debini amen gashana mejera amen hindabini unni ke sin buin jilbi ke sin buin gofta yesus kristos ni yu gananiru gofta yesus kristos ni ajesaniru gofta yesus kristos ni owalaniru owala ke sagal sani bira debel dumarratti garu senansa owala fon kolche kai amen rajin sirati raja ina manta bara jirenya keti ufa sitti chufa me fonkol cha denta amen yo amante gasha na menje amen ufa sana fonkol cha bukki sa adenta amen hallelujah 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 andu akauti na namana kanjiru amen ajen amen ani elane amen dua akauti orum samo achut nana mana do amante firkaddo amen jeli amen rakkiya akamiyo simarse yu akazena machabe kulkulun abidda ke sayro dabatu isodatin amen bishan ke sayro dabatu isodatin amen kalana ke sayro dabatu isodatin amen waqayyo sigargara amen do maranti atamittin waqayyo businessi ke sagalchita bua argattuf qabeñ argatturra hoji waqayyo tifken amen all the time ken waqayyo kuma tokko si kenninan dibbi tokko kansati waqayyo kuma dobbo tokko si kenninan kumi kudan kansati waqayyo bri kudan si kenninan tokko kansati siya tokko gafa bayyetu namni hiyadda gafa kudan jedamtu tokko kennun salbada gafa kuma jedamtu dibba kennun salbada gafa kuma dibba tokko gau kuma kudan kennun namakuka gafa milioni tau meka ishe kennun ulfatara gafa milioni kudan tau milioni kennun imo ulfatara ulfatara ma adema garu waqayyo hammati kennite mo dabala adema amen gafa tokko walda tokko kesatti walda fan oromo america kesatti waye kana barsi senani duwartin tokko gafin qabana njedan walda kesa mali gafin kesa biyatto birri kennina
dolaris akkuma kana kurno kennina jedhan. Ayayayayayaya kenni jedhani mi ollaa keessaniin hiikami jedhani kenni jedhani halleluya. Dinagdeen kee hammati argattu tun ta'in hammati kennitu irratti murtaa'a. Hammati kennitu irratti murtaa'a. Kennaa dhumarratti kennitee fittee yeroo sokkitu quuftee sokkita. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Namni gaafa argatu caalaa gaafa kennu caalaa isa dhumaa prinsipilii isa dhumaa isin barsiisee fixa. Principle number 4. Principle inni dhumaa principle of knowing the harvest time and acting on it. Asuma irratti maal jedhaa? Midhaanichi erga bilchaate. Hallelujah. Shokra dina masato. Midhaanichi erga bilchaate jedhame. Yeroon haamaa waan ga'eef. Amma fide gaafurri qulqulluun. Dhugaa waaqa jiraataan ergaa tokko isinitti hima. Ummata keenya ummata naannoo kana jiruuf akkas naan jedha Waaqayyo. Yeroon isin fuuldura jiru yeroo haamaati. Bilchaateera naan jedha gooftaan. Gara maaloo bilchaateera naan jedha. Nama hundumaa tokko akkas naan jedha. Sila obbo Mulluneenis naannoo kanaaf si'achi toleera karaan ba'eera naan jedhu. Obbo Haayileen toleera ergaa Waaqayyoos dhufeera naan jedhu. Namni baay'een waan arguurraa waan dhaga'uurraa anis kunoo waan Waaqayyo irraa dhaga'een isinitti hima. Akkas jedha kan keessan bilchaateera. Kan keessan ga'eera. Yeroon kun yeroo haamaati. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Eeyyoo namni meeshaa muuziqaa taphatu naakottu. Meeshaa muuziqaa irratti naakottu. Principle of knowing the time. Namni tokko tokko yeroo facaasu hin rafa. Yeroo rafu hin yaadda'a. Yeroo Waaqayyoon amanu nama amana. Yeroo haamaa yeroo midhaanni bilchaate hiyyumatu rakkina gadadoo yaada. Dhoksaan biizinasii keessatti milkoomu yeroo beekudha. Knowing the right time. Business plan yookiin immoo business yaada biizinasii investi gochuu waa bituu waan akkasii keessatti ana caalaa haati manaan koo baay'ee jabduudha. Digirii isheen barattee business administrationiidha. Marketing and business administration Georgia State University baratte. Baay'ee na caalti. Yeroo akkasii kana bituun gaarii miti. Yeroo akkasii yoo binne haalli siyaasaa biyya Ameerikaa keessa jiru akka kana waan ta'eef bara kana waan akkasiitu ta'uu danda'a. Ikonoomiin yeroo akkasii akkas ta'a. Siizniinsaa yeroo bituu miti yeroo gurguruuti. Siizniin tokko tokko immoo yeroo gurguruuti malee yeroo bituu miti. Yeroosaa baruun baay'ee barbaachisaa. Anteenaa afuuraa nama barbaachisa. Yeroo afurri qulqulluun si gargaaru business opportunity yeroo inni dhufu yeroo balballi banamu sitti mul'ata. Namni baay'ee itti mul'atu. Namoota anteenaa sana qaban sensitivity sana qaban garuu itti mul'ata. Yeroo isa sirrii beeku, waqtii isaa beeku. Yeroo kam akka facaasan, yeroo kam akka haaman, yeroo kam akka araman, yeroo kam akka gargaaran beeku. Waaqayyo beekuma yeroo isiniif haa kennu. Yeroo beeku. Knowing the time. Isa kana irratti egaa gooftaa Yesuus Kiristoos kan inni jedhu mootummaa Waaqayyoo keessatti yeroon kun yeroo itti midhaanni bilchaatedha. Isinitti argamaa? Wanti bilchaate isinitti hin argamaa? Baay'een keessan argaan jirtan natti dhageessisa. Isinitti argamaa jiraa? Wanti bilchaate wanti ga'e sitti argamaa jiraa? Fooliin isaa sitti dhufaa jiraa? Ija keetiin argaa jirtaa? Gurra keetiin dhaga'aa jirtaa? Ilaa waan tokko sitti hima waatu sitti adeemaa jira. Waan bilchaate tokkotu sitti adeemaa jira. Akkas jechaa jira gaa Waaqayyo maa cidii fudhuuti gaditti bahi.
Amen. Ah, nama tokot timi. Macam ni fuduti ya ni. Gadit tibai. Ya rosa gaira jirani. Rosa gaira. Rosa ni amani ulkai abate ilin lelan harka wangan agarate. Baratina mandi la bayuna masya karga la malia. Aku menabat tani jentani. Aku menabat tani jentani. Mencabat kisah lafakah. Asna ilala siya toko ga. Sirna businessi wan afur kanan dubat niya. Principle number one. Hiyumni, hiyuma harkisa. Abeyni, abeyni harkisa. Anikaba namni jadu, amena jadu. Namni kabu hin urgaa. Namni kabu fulisa hinifa. Namni kabu abdi argata. Namni kabu uffata sa imbarechata. Namni kabu komasani biadema. Namni kabu hingamada. Namni kabu wawehoi abjusa garida. Namni kabu namni jadu me amena jadu. Namni kabu toko barbada di hamanda di bagatama den di jalane. Haleluya. Atikam jalani. Bagai yosi gendera jalani. Akka atik abdu fulli ke hini faajal ali himbe sitay ali ati waqab daajal ali ali waqab wa min jalu ilu amajalo hey ya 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 malta taajira betu hawariya jira sababi ati ani waqaba jette qillen sakan ratti lapsite jalti amma ati jette abenya kam bira harki seduva jalmi ani qaba kenna qaba minna qaba abju qaba dande ti qaba ani fayyan qaba ufra bingo kana haleluya kun it is released now in the spiritual realm wanta ti dubatte banti wan qillens afurake satti gaddi famu yero qillens afurake satti gaddi famu qillens afurake sa albuda wa ayu harkisu tika qabeyni ke commercial banki qomer qabeyni ke awash banki qabeyni ke brahm banki or kana sana kesa isajuru duwa illa kainat abeenya buddatu banki sana alajira amen itti hin anjira abeenya waqayyo banki dande embatu amen ara hin nageenya latu bagata sin amen kan kesan abeenya waqayyo ke sabu tsama amen ufira fi waqayyo badal amen ani aba erga jette budde mo inni lamma faqana di sidio jini jere motumma waqayyo motumma hojjetani argachuti jedame motumma waqayyo motumma hojjetani argachuti anarra jeda afura hojji bidra hojji tana de majra namde jero amena jero ga sochoi sharda bali namasa dara dara de Yesus Kristus ini beri pundung, beri rakacu, beri adau, beri sodacu, beri dimau, maka Yesus ini tak kamera, beri wajah surga, itu semua saya salam doa. Iti, waktu kota furoku kisah busi, aku rukul pundun, akasih dia Yesus, abangku hujetala, anis, Honor hojjetaira akasna anje goftan sabni kunis nutti dabala me hojjetaira goftan ani wa tayo jina hojjetana mije do amena jelo hoji ke kesa arraga se wa tayo gali mure galera masi ke kesa gali mure galera namni amanu grille na hagala se fatwa la ya la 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 la
achi bodde erga hojjette daagu jessite hojjette bodde dibbaaf dibbatti waaqayyotti amani amen an nana mana jedu amen jedu amen an nana mana waaqni ko himbikilcha isan facaase himbikilcha dina ko fagootti narra hillola hallelujah umar ratti akasere goftan yaron sa yero haamat harka kesan onna kasaga maqa yesus kristosi maachidin qabeenya waaqayyo mana keetti haamu harka keetta galu sichi maachidin tinno dan haamtamu kun baayna ni gurgudda la ninaamta amen qabeenya gurgudda la ninaamta amen